رب سألناك الخير في الدارين بفضل رفقك يا قاهر الكون. رب سألناك الخير في الدارين بفضل رفقك يا قاهر الكون. بسم الله الرحمن جرين جل قبر دبيك يا مقا ربيتين بند. الحمد لله قالت قلبد kunoo dhufe waan inni naa kenne fudhadhe, ofiin beeku rabbiin of gargaarsifadhe, akkanaaf laaffisu hirkoo taasifadhe, akka waliin nu gahu rahmata isaa kadhe, siiraa wahii irrattiin isin baallamadhe, galanni kan saatee baallamee guutadhe. Arra seeraa dubbachuuf ammartifadhe, garuu tuun jalqabin dura waa buufadhe, garuu tuun jalqabin dura waa buufadhe, waa'ee obbolummaarraa yaada ummataa fudhe. Akkanitti fufuun gaafii jawwabadhe, gaggabaabseen seeraatti achi tarkaanfadhe, afaaniin illee taatu quuqaa buqqifadhe, hamma humna kootii tasiifachi kaadhe, rasuula koo irratti rahmata buufadhe, aaliif sahaabota taabi'attaan badhe, muumintoota hundaafuu rahmata isaa kadhe, gooftaa kooti hirkadhe gargaarsa isaatiin bifadli rifqika yaa qaahira alkawni. لا إله إلا الله رانجل كبهازا محمد رسول الله دنتازا يا جر شهادتين دافتاتا مسنسا yaa namni kana dhuunfattillee dureessa yoom guutamnaan agarra laata keensa akkan godhu dhabee yaanni na dhamaasa, of keessa deeffadhee hafuura kubaasa, yaanni kiyya gariif hin galle caalaansa naa fahamsiisi yaa rabbi sumarka dawaansa, rabbii koos qajeelaa garuun dhiisu haasa, ol qabee lallabee dubbadhus maal baasa, ajaba ka waan silaa iyyanuun qaqqabee asaasa, yoo namni fahame qofa faayidaansa, galmi keenya fagoo deemsisa karaansa, walitti kuufamee nu ga'e ba'aansa, namni kana baachuu danda'u obboleessa, dubbiin obbolummaa jabduudha jabeessa, bakka kana beekaan itti deddeebisa. Yaa namni islaamummaadhaaf taatan miseensa, rabbuman nuun jedhe isin obboleessa. Waan jabeesseef qabaa meelaalaa jabeessa, kuwaatu argama obbolummaa keessa. Waan fagoo dhiyeessa obbolummaan deeni bifadli rifqika yaa qaahira alkawnii. Kanaafan waa'ee obbolummaatti fufee yootti deddeebinaa muumintootaaf ife, waajibni islaamummaa guddaan asitti hafe. Bakki diiniin nurkattitti jabe lafeen ol jechuu dadhabee laafee achitti hafe. Garuu islaamummaan gaafa ergamee dhufe, gaafa ifaan dhaggee addunyaadhaaf ife, maslahaa jireenyaa ummataatiif dhufe malee nam tokkollee yoo naman hin hafe, addunyaa yoo dukkana kufree keessatti hafe. Rabbiin rabbummaa isaa maaltu sarraa hafe? Ni'maa nu kenname nutu biraa rafe, yaa ummata shahaadatayni walitti guduunfe, funyoo aqiidaatiin kan walidhaa dhufe. Meegaa dammaqee yoo dubbiin siifife, sila sin dhagahuu namni beekaa rafe, waa honga'e yaa kana keerraa of cufe. Waan duniyaa irratti hafee taa'u itti fakkaannaani bifadli rifqika yaa qaahira alkawnii. رب سألناك الفوز في الدارين بفضل رفقك يا قاهر الكون. رب سألناك الفوز في الدارين بفضل رفقك يا قاهر الكون. Barbaacha obbolummaa kanarra naanna'e akkanan ifannee beekaan deddeebi'e, yootti deddeebi'u namaaf galcha ta'e, awwala islaamummaa bakka kanaa ka'e, har'a rakkinni keenya erga kana ta'e, hammuma naa galee yoon ummataan gahe itti deddeebi'uun sababa naaf ta'e. Qalbii haqqee barbaaddu dhaqeerra naa bu'e, erga obbolummaan daandii nasrii ta'e, ni qajeella rabbii mooticha ol ta'e, da'waan nabii rabbiis kanaan bakka gahe, wal jaallachiisanii waan muumina ta'e, gurraachaa fi adii xinnaa guddaas ta'e, gurraachaa fi adii xinnaa guddaas ta'e, gabricha birmaduu wal qixxaatee ga'e. Sooressa hiyyeessa dhihoos fagoos ta'e, nama biyya adda addaa keessatti wal gahee, Salmaaniin Fursirraa Suheeb Ruumii ka'ee, Bilaal Habashaarraa dhaqus gabra ta'e. Rabbitti amanee gabrummaadhaa ba'e, jaraaf obboloome, muraada ofii ga'e, irra khayri ummataa keessatti wal ga'e. Dubbiin asii ka'e hidhaaf ba'e fiixaanii, bifadli rifqika yaa qaahiral kawnii. Jalqabni obbolummaa harkaanuma keessa, miija qalbiitiin laalaa yaa obboleessa. Shahadatayni taane salaanni lammeessa. Salaanni jamahaa caaluun sadarkaansa 27 tahuun sababa obboleessa. Rabbiin keenya kan waa hundaafuu ogeessa. Arkaan Islaamaa tartiibni sadeessa, sooma dura buusee zakaadha fardeessa. Hikmaa jabaa qabaa hubadhaa obboleessa. Zakaa walitti dha hiyyeessaaf dureessa, dhabaadhaaf qabaataa walitti dhiyeessa. Kennuun boriif guduunfachuudha ma'naansa. Duniyaatti obbolummaadhaan wal jajjabeessa. Rabbiin kanaaf jabeessa isinis jabeessa. Ammas waan zakaan ta'e siifan mallatteessa. Yaa namni kennattu gammachuu dhageessa. Mahri hurral ayni si jannata keessa, waan gaggaarii qaba Rabbiin achi keessa. Waan nikaan hidhattaan sinis qulqulleessa. Yaa namni kennachuu dagattes dhageessa, waan Rabbiin sii kenne qabu harka kee keessa. Intala abbaan qabne seetee tola fuuchuu teessa. Meeshaan Rabbii jabeenya ta'uu ni dhageessa. Kanaaf Rabbiin baankii dhaabe duniyaa keessa. Geessichi kaayyadhu maqaan isaa hiyyeessa. Borsitu dureessa gaafa ga'u mindaanii, bifadli rifqika yaa qaahiral kawnii. Yaa ummata Islaamaa, utuu wal hubanne, funyoo obbolummaatiin yoo walitti hidhanne, dirqama nu jidduu jiru yoo raawwanne, yoo gaaddisa ukhuwwaa jala dhaabbanne, Rabbiin rahmata isaa inni nu waakkanne, kalimaan isaa ol tahuun kun waan hafa hin qabne, fagaatus dhihaatus kun waan shakkii hin qabne, jalqaba qalbii keenya keessatti hidhanne, yaannellee haduunuu walis yaadachiifne, akka aduwwiin keenya muraadan guuttanne, wallaahi akka jarrinis aaran galfanne, yoo ofii keenyaallee galmaan ga'u hanqanne, kanarratti ilmaan keenya guddifanne, jara bakkaan gahaa yoo nuti jalqabne, utuu rakkoon deeni furmaatan arganne, lannas kutaa badaan ciifneetuma rafne. Yookaan shahiinne yookaan nasrii deeni, bifadli rifqika yaa qaahiral kawnii. رب سهلناك الفوز في الدارين بفضل رفقك يا قاهر الكون. Irran deddeebi'adha hammas waan na cinqu, obbolummaan barbaada heessuma koo dhaqu, kana guuggee fikiraa uummatarraa saaqu, gadda bara dheeraa dhiiga isaatiin dhiqu, jara walee galee karaa tokko dhaqu. Yaa namni akkeefa baasuudhaaf warraaqu, kophaan deemu kanaaf inni karaa maqu, amrii Rabbii guddaa goofticha Khaaliqu ol taasisuuf deemaa qaba bakka dhaqu. Isa akkasiiti kan hin argachuuf jarraaqu, kan ruuhii wajjin jiru qaamneessallee dhaqu. Namni yaadni wajjin jiru karaa maqu, namni yaadni wajjin jiru karaa maqu, qabee wal qajeelchaa bakka malee naqu, akka qaama tokko tarkii miilan quuqu, amrii Rabbii waliin baatee fagoo dhaqu, wal hirkatti dhiisee wal jalaa miliqu, akka jara nuuf hime goofticha Khaaliqu kan Quraanni faarse kalaama alfaa'iqu, min almu'miniina rijaaluun sadaqu, akka nuuf dammaqu Allah yaa Rahmaani, bifadli rifqika yaa qaahira alkawnii. Yaa obbolummaa dhugaa waa'ila jireenya, yoom walitti nu hidha funyoon Rabbii keenya? Dhuunfaadhaan fiffiinee garuu eessa keenya? Hijaabni kun hafuudhamu jidduu keenya. Nutis akka jireenya abbootii keenya facaanee jiraachuu hayaata xinneenya ture, zabanni isaa taarika dhageenya. Namarraa laallannu yoo dhabnes fakkeenya, namarraa laallattu dhabdi ilmaan keenya. Erga karaan keenya ta'e fageenya, obbolummaa gadhaabanna jidduu keenya. Sana booda mi'oofti lazzaan jireenya, qalbii haqa barbaaddu kottumee wal keenya. Harka dur wal gadhiifte walirra keenya, yaabboleewwan jennee waamne wal dhageenya. Miila nabii keenya deemsa karaa isaanii bifadli rifqikaa yaa qaahira alkawnii. ربي سهلناك لا فوز في الدارين بفضل رفقك يا قاهر الكون. ربي سهلناك لا فوز في الدارين بفضل رفقك يا قاهر الكون. Obbolummaa jennee wanti nu waywaannu furmaata barbaadu mee wala barbaannu kun waamicha diiniiti jala hawwaannu mee wala gaafannu adda addatti yaannu mee waliif taanu nama walittaanu yaa Rabbi nu buusa obbolaa walamanu ati nurraa qabiyaa kan nama khayyanu nama karaa dheeraatu deemu walganu utuun obboleessa koo jedhee amanu kan yaada koo fuudhee aduwweetti kennu yoo wallaalummaaf ta'e Rabbiin siif banu yoo munaafiqummaaf ta'e ardiin si haganu yaa Rabbi nu buusa obbolaa walamanu nama yaada gaarii wal biratti amanu kana taanu malee yoomuu keessaan baanu amma waliif yaannu wanti walii dhaamnu kulli jiruu keenya Rabbiif jiraannu waan jiraachuudhaaf itti hundaanu akka fedha isaa malee akka biraan taanu yoo waan diiniin akka ol ta'uu barbaannu ni keenya waan yaannu fedhii Rabbiitiin bifadli rifqikaa yaa qaahira alkawnii. Dhagayyaa obboleessaati si obboleetti Rabbiif jiraachuun maaliif haamuu dhabneeti silaatu nu galee kunnuma dubbiiti. Akka Rabbiin jedhe Quraana keessatti himiif yaa Muhammad ummata kee irratti suuraa Anaam 162tti في قول تعالى قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي an salaanni kiyyaaf hundi hojii kooti yaanni koo qaamni koo fi kulli hayaati jireenya qofaa miti attaa duuti kooti Rabbiif jecha ta'uudha hundi sochii kooti. Ummata amanetti ergame ayaan kun bifadli rifqika yaa qaahira alkawnii. Rabbiif jiraachuu kana wallaallee dhamana fikraa barbaachisa hiikaan jecha kana. Rabbitti ni amannaa diinis ni jaallanna akka Rabbiin jedhetti salaanne somanna kunoo zakaa sajjii seera isaa eegganna jireenya islaamummaa maaliif haa jaalamna waajibni arkaana eeggachuu qofa seena akka waan jireenyaaf seera hin qabne taana akki nagadanna akkaataan qotanna akkaataan horanna akkaataan tiifanna maatiif bultii wajjin akkamiin jiraanna ollaa bitaa mirgaa akkamiin seemanna akkaataan uffannaa akkaataan tolfanna akkamitti ahlee firooma fufanna akkamitti hawaasaa wajjin hin jiraanna namoota wal lolan akkamitti araarfanna. Jaaniba hundaafuu seera gahaa qabna kanammoo eenyu dhowwee jettu yaa jirana utuu kanan tolchee maal waan biraa kaafna kana walee dhaamna as jirti dubbiin bifadli rifqika yaa qaahira alkawni. ربي سألناك لا فوز في الدارين بفضل رفقك يا قاهر الكون. Wamtan kana jedheef yaa jamaa ummata haala ummata islaamaa yoo laalu akkaata alhamdulillahi biftilleen fakkaata masjiidnis baay'atee gugguutee salaata garuu hin jijjiiramne akkaataan hayaata kun immoo maal isaa sodaatame laata gamtoomaan jiraachuun yoo margama laata eenyutu rakkinaa wal bira dhaabbata silaa obbolummaatu waa hundaaf furmaata. Rabbiif jecha wal jaallachuun maaf jabaata eenyunuu duniyaa kana waa xinnoo jiraata mee wal gaggaafadhaa kuyyoomtaa laata kana hunda namaatu dhaga'e fakkaata kanaaf Rabbiin nama hundarraa gaafata. Harruma furmaata barbaanna waliin bifadli rifqika yaa qaahira alkawnii. Dhaammadheen gabaabsaa isinitti hin dheeressu. Wamta obbolummaa keenya walitti dhiyeessu. Funyoo gaarii jira kan hidhee jabeessu. Akhlaaqa toluudhaa akka dhiifnu dhiyeessu. Simannaa gaariidhaan gammachuun gaggeessu. Qalbiidhumaan malee miti fafakkeessu. Haajaa obboleessaa gargaaranii baasuun rakkina ofii dura rakkina saansu. Yaada arjoomuudha hammuma dandeessu. Irra dabruudhaa fi waan inni balleessu wamtu muumintootaa walitti dhiyeessu. Baay'eedha hadiifni waan kana odeessu. Gaafataa hojjetaa sabriidhaan gaggeessu. Waan obbolummaa keenya addaan faffageessu Rabbiin keenya nu jidduudha haa balleessu. Arraaf waa'ee kanaa asitti gabaabsu, kanatti aanseen siiraatti achi isin dabarsu. Nan dubba dandeessu baallamee duraanii bifadli rifqikaa yaa qaahiral kawnii. ربي سألناك لا خير في الدارين بفضل رفقك يا قاهر الكون. Fedhiin koo uummanni yaada koo hubachuu, waan dhagahee keessootti naa qalbeeffachuu, dhagahee faamee yaada wal gaafachuu, woomtan seenaa kana barbaadee dubbachuu caalaa uummata keenyaa takka of dagachuu, fakkii uummata hundaa ta'uu irraanfachuu, jaarraa meeqa jaahiliyyaan nu fe'achuu, harkoota gabrummaa dabareen baadhachuu, aduwween ilkaansii jidduu nu kaayyachuun sababa dur maal akka taane irraanfachuu. Kanaafan barbaade seenaa dur yaadachuu, naatti fakkaannaan hin barbaade dubbachuu, dura akkam turre laata jennee of millachuu, gola seenaa keessa seennee barbaadachuu, gola seenaa keessa seenne barbaaddachuu, dirqamaan qabeenyu himnee walii galchuun, har'ame eessa akka jirru of yaadachuu, biyyee jalaa kaanee ofirraa hurgufachuu, qooda ofii fudhachuun dirqama taanaanii bifadli rifqikaa yaa qaahiral kawnii. Seenaa jara kanaa namni dhaggeeffate har'a bakka jiru keessatti of laallate, jaratu haqiiqaa islaamaa hubate. Kanaaf dhaloonni hundi waan jaraa dubbate, wamti seenaan jaraa akkana guddateef jaratu duniyaa irratti harka wal qabate. Amrii duniyaa diinii waliin tarkaanfate, guyyaa qiyaamaatiif gaaddisa jaarrate. Dhaloonni har'aa yoo jararraa laallate furmaanni bakka kana jira namni hubate. Harka dur wal qabeetu har'a ol baqate, yoo obboota laallu seenaa dabarfate, quwwaan tokkummaarraa madda namni hubate. Jarri walii galee waan jarri hojjete maalummaa jaahiliyyaas jaratu hubate, kanaaf mi'eeffate jarri lazzaatiin bifadli rifqikaa yaa qaahiral kawnii. Jezaa jara sanaa rabbumti habaasu, maqaama bareedaate rabbiin ola kaasuuf, jannatal firdawsiin jara habadhaasu, jara dur tahaabee diiniif habaasu turan, dur ummanni mushrika dhamaasu turan, dur ummanni kuffaara dhamaasu, madda quraanarraa kan ummataaf raabsu ture, jarrachirraa dhugee wal baasu, kan dukkana kufree jala ummata baasu, gara ifa islaamaatti karaa soqee baasu. Karaa jarri bahan rabbi nu haa baasu, karaa jara haqqiif baatil addaan baasu, millaa jaraa irratti rabbi nu haa kaasu. Wantan seenaa jaraa deddeemee kakaasuuf dhiiraa dubartiidhaan waan ajaa'ibsiisu, qabaataaf dhabaataan namni addaan hin baasu, argatu gammadee dhabuun qabu naasu. Kanaafuu ilaahii waa hundarraansu aduun cabsu uf gargaare rahmaanii bifadli rifqikaa yaa qaahiral kawnii. ربي سألناك الفوز في الدارين بفضل رفقك يا قاهر الكون. Wamtan seenaa Khaalid jedhee baalamadde qophaawaa hojjete miti, wantan fedhe sababan hoogganaa ta'eefan filadhe, akka inni itti hooggane yoo laalu hubadhe, jidduun seenne moggaa tokkorraan dubbadhe. Ajab leenca rabbii haala isaa qoradhe, ofitti qaanfataa seenaa isaa dubbadhe, waan dhiirri taate arge anoo of tuffadhe. Gabaa jara sana utuman dhaabbadhe, anis ruuhii koo imaanaan guddifadhe, nigdii jara sana anis nagadadhe, waan jarri gurguree bitatan bitadhe, anis obboleessa akka jaraa fudhe. Hangaafas milkaa'ee muraada guuttadhe, yaa rabbati qabdaa dhaafan sitti badhe. Hin dhabuu seeqadhe rahmata keetiin bifadli rifqika yaa qaahira alkawni. Akkuman duraanuu jedhe yaa obboleessa, wamtan hooggantoota maqaa dha'uuf keessa. Hoogganummaa kanatu maaliifuu murteessa? Kanaaf dubbatamaa biyya guutuu keessa, goota kumaatama jira jara keessa. Hundi gootumeedhaaf hundi hin ta'u hogeessa, Khaalid kanaaf filame jidduu jaraa keessa. Khaalid kanaaf filame jidduu jaraa keessa, seenaan bal'inaan dubbata akkaataasaa. Bara dheeraa ture hoogganummaa keessa, Rabbiin bakka inni dhaqe hunda irruma aansaa. Baay'ee dhalaaffiseef milkiidha karaansa, gamnummaadha qabaa dhugumaan ogeessa. Lolatti kan jaree ta'e gameessa, baay'eetu wajjin ture jaahiliyyaa keessa. Rabbiin kufrii keessa baasee Khaalidiin bifadli rifqika yaa qaahira alkawnii. Khaalid ibn Waliid kennaa gaarii qaba, hin jiru hoogganaan namnamma isaa jaba, biyya lammanittuu baay'ee nama jaba, waraanuma keessatti guddatee jalqaba, sooressa Qureeshiit abbaatu waa qaba. Lola gosaa keessatti seenaa jabduu qaba, keessatti guddatee muuxannoon isaa jaba. Qondaala waraanaati hunda tajaa'iba, lolli inni hoogganu yoom takkumaa caba. Harka isaatti seeyfii meeqatu jajjaba, utuu naman hin dura muslima jajjaba. Fixee fichisiisee gurguddaa sahaaba, karaa ofii isa dhaabee booda Rabbiin jabaan. Inni maal dadhaba qajeelchuuf baanaan bifadli rifqika yaa qaahira alkawni. Bakki inni Islaamaan loleetti lolchiise, Uhud irraa qabeensi hima gabaabse. Rabbiin gaafa dura muslimoota irraanse, murni nabiin Rabbiitti isaaf qopheesse. Waan dudduubaan dhufu ka'ee kan qindeesse, nam 53 taarikni barreesse. Jaratu bakka isaan gahanii gadhiise. Khaalid karaa argatee duubaan itti marse, sababa taasisee Rabbiin irra aanse. Qadarumaan duraan hazaliin dabarse, gaafa seeyfiin Khaalid nama baay'ee cabse, ammas gaafa Khandaq isa dhufe durse. Mahandisii waraanaa Salmaan mala baase, gaafas muslimoonni dahannoodhaan marse. Khaalid milkii dhabee gochi kun isa arse. Fageenya dhaabbatee xiyya gadi roobse. Ammas Hudeybiyaatti muslimoota marse. Mu'minni loluun baane of eeggannoo cimse. Khaalid waraana isaaf mala himee dhoyse. Wayita jarri salaatu dhoofna jedhee ibse. Garuu malli nabiyyee mala jaraa durse. Salaatul khawfiitiin biyya salaachise. Khaalid deemee dhiyeesse. Haqqi dhabamnaan bifadli rifqikaa yaa qaahira alkawni. Rabbi سهلنا قال فوز في الدارين بفضل رفقك يا قاهر الكون. Mushrikoota wajjin yoon namamuu lole, garuu islaamummaan ol guddataa bule. Lakkoofsi muslimaas didee ol dabale, cabanus cabsanus itti caalaa bule, laafinni irra hin jiru jajjabaachuu malee. Namoota akka Khaalid of keessaa dhabulle, womaa dadhabsiisuu hin dandeenye eenyullee. Khaalid kana hargee jaratti qajeele, harka kenne dhaqee erga dubbiin gale. Rabbitti amanee milkiin isaa tole, waan duraan jibbaa ture erga seene ilaale. Ergamaa Rabbii irraa dhiifama kajeele, jedheen bara dheeraadhaan isinii lole, qabsoo kiyya uumaa bu'aa dhabe malee, achiin ergamaa Rabbiitiif dhiigale. Milkiin kan kee tole abshir jedhaniin bifadli rabbika yaa qaahira alkawnii. Gammachuu sahaabaan gaafas gammadanii, dhufaa jiraachuu isaa duraan dhaga'anii. Rabbiin nabiyyi isaa duraan beeksifnaani. Isaanis beeksisan sahaabota isaanii, Makka tiruu of keessaa baaftee ergite jedhanii. Khaalid dhufaa jiraa simadhaa jedhanii. Diiniif lapheen baanne isaaf gammadanii. Khaalid erga dhufee walga'ee jaraan. Gammadee gammachuu galtee faqiiqaanii bifadli rifqikaa yaa qaahira alkawnii. Khaalid erga dhufee Qurayshiin hirkaa bahee isa gaabbisiisee wamti inni dur tahee. Erga Islaamummaan qalbii isaa irra gahee maalummaa iimaanii dhandhamatee kahee argee akka seerri Rabbii gaarii tahee maal jedhee lolaa ture ammaaluman tahe akkas ofiin jedhe erga gaabbee kahe jedhanii nabiyyiin Rabbiin asiin si gahee siif dhiisaadha inni waan duraanii ta'e. Seeyfiin kee Islaama irratti kan dur jabaa ta'e siichi Islaama irraa lola waan aduwwee ta'e. Khaalid insha Allah jedhe dhaggeeffatee ka'e. Achumaan ol ka'e lamuu khidmaa diinii bifadli rifqika yaa qaahira alkawnii. Fadli Rabbii keessa aqiidaa wal gahee Islaamaaf Khaalidiin fidee waliin gahee bakka mallee kahee bakka maluu gahee bakka isa fakkaatu reefuma wal gahee akkuma duraan kaafiraaf humna tahee amma immoo waraanaa nabii Rabbii tahee abbaan isaa jalleen hangaadhaa achi bahee utuu shirri yaadu wal galee gabbahe kufriin haguugamee addunyaa irraa kahee Khaaliq kana keessa amanee milkaa'e achiin khidmaa daawaa gurmoo ofirra kaa'e waardiyyaa aqiidaa dhaabbachuuf qophaa'e. Lamuu yoom gattaa'e karuma hundaani bifadli rifqika yaa qaahira alkawnii. Achumaan ol kahee toltee fi muraanni lola muutaa deemee sahaabaa wajjini. Sababa lolichaa dubbadhe duraanii gaafa rasuulli erga nam 3000 kan jarri ittiin lolan 200,000 kun fiilmii fakkaata har'a yoo yaadanii hooggantoonni sadan gaafas jaheennaan Zaydii fi Jaafariin ammas Abdallaanii akkuma nabiyyiin dhaamante dubbiini. Achumaan Khaalidiin filatee waraanni gaafa sana Islaamaaf lola jalqabuun waraana hiriirsee toftaa jijjiirraani Rabbiin humna taheef irra haansinaani. Galata Rahmaanii galan injifannoodhaani bifadli rifqikaa yaa qaahira alkawni. San booda hafeen beeku nabiyyicha biraa gaafa fatii Makkaa isaanii wajjin jira. Sahaaba 10,000tu deema Madiinaarra. Nabiyyi Makkatti tun dhihaatiin dura qoqqooda waraana bitaa fi mirgarra. Hundaafuu imaamaa dhaaban fuula duraa Zubeeriin taasisan ajaja mirgarraa. Murna tokko isaantu adeemaan boodarra Khaalid ibn Waliid bobbahee bitaarraan. Ajaja fudhatee Rasuula Rabbiirraa jedhanii yoo dhayxee geessu Khudayyirraa. Nama siin loluu dhufe cire morma siirraa hundaanuu as-Safaa irratti wal agarraan. Achiin adeemanii fageeffatan karaa. Khaalid dura deema waraanni boodarraa qawmiin tokko jaraan loluuf mataa marraan. Of duratti argee Khaalid dalaalarra. Akka jarri loluuf qophaa'an agarraan dura buhee dhaqee seene jidduu jaraa. Morma sirraa ciree nam 12rra jarra fan caccabaa bakka tan achirra nama akka ofiin seenee waan deemu lafarra itti harca'eseeti bakka kaan samiirra. Achiin bu'ee kara haajaansaa dhumnaani bifadli rifqikaa yaa qaahira alkawnii. Duulli fatii Makkaa akkasiin baname, beeyti Rabbii keessaa ma'buudni diigame, tokkichummaan Rabbii hojiin mul'ifame, naannoon Ka'baa shirkii irraa qulqulleeffame, ammas kanatti aanee wanti hojjetame, biyya adda addaatti sahaabaan ergame, ma'buuda gurguddaa caccabsaa jedhame. Kan mukaaf dhakaa irraa qoramee dhaabame, kan jaarraa meeqa muudamee gabbarame, jarra abbootiin fardaa furgaatuun filame. Namoonni 30 Khaalidi wajjin deeme, Uzzaa isa guddaa buqqisuutti ergame, dhaqee barbadeessee dhufe nabitti hime. Asiif achi deeme isaan erginaani bifadli rifqika yaa qaahira alkawnii. Raayyaa Abbaa Maccaa.